Assalaamu alaikum. Alaikum assalaam wa rahmatullah. Yoo naaf hayyamte gaaffii si gaafachuuf fedha. Hayyee, yoo dandeenye yaalanillee. Hayyee, ati tirfooyte jechuun yoo akkam taate, yookanuu hin tirfoonne waannaa hin dhabne jechuun yoo akkam taate, yoo ammoo kasaarte siin jedhan akkam taate jechuudha? Ani tirfaahe jechuun abbaa koo caalee argamuudha. Hin tirfoonne waannaa hin dhabne jechuun ammoo abbaa kootitti bahuudha. Kasaara jechuun ammoo abbaa koo hanqadhee hir'achuudha. Maashaa Allah, galatoom. Gaafii birooti. Dheengaddi maali? Kaleessi maali? Har'i maali? Dheengaddi akaakayyuu kooti. Kaleessi abbaa kooti. Har'i ammoo ana. Har'i ana harka jira, waan fedhe hojjechuudhaaf mirga qaba jechuudha. Hedduu galatoomi, yaaltee jirta. إن الفتى من يقولها أنا ذا ليس الفتى من يقول كان أبي. Dargaggeessa jechuun nama abbaan koo akkas ture jedhee dhaabbatu osoo hin taane, nama kunoo ani sin jira jedhee seenaa galmeessudha. Kanaaf guyyaa har'a si harka jiru kanatti fayyadami. Assalaamu alaikum, galatoomi.